Nyaadhu. Nyaadhu deemi. Nyaadhu. Bay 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 Waryaa, soo gal, kaalay, soo gal waryaa, haya, soo gal. Bisada qiilin un addaa cuni weydin, adaa garanaya. Waan ku siinaba, qasab baan kugu siinaya. Isaga gali doona, annagaa garanayna. Way waalan doona isaga oo bilaa garan, bilaa surwaal oo. Waryaa, soo gal, kaalay, soo gal waryaa, haya, soo gal. Bisada qiilin un addaa cuni weydin, adaa garanaya. Waryaa, soo gal, kaalay, soo gal waryaa, haya, soo gal. Bisada qiilin un addaa cuni weydin, adaa garanaya. Na ayaa ku xidhxidhay? Ma ninkaagiiba? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Kan see kugu xidhxidhaya? Kan dameer ma tihiin, mina dad baa tahay. See kugu xidhxidhaya kan? Acuudu billah, ninka waa nin si kale weya. Wallahi, wallahi, acuudu billah. Ormada dadka uma naxisay. Naa bal kac, kabal waan kaga furay. Kac, meesha maxaa saa u fadhidaa? Ma cunto ma cuntay? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Oo ninkaaga wallahi saan ku galayo ina Cabdimaqal, ninkaaga saan ku galayo. Lacagtuna soo dhig, anaa isaga kaaga shaqeynaya. Dhib maahe, wallahi sidii isaga ka dhigi doono anaa garanaya. Gacantadan ku galin insha Allah. Lacagta un bixi aday, tamaam. Ama maqlaysaa? Oo aniga wayaan lacagta oo sixirka kuu samaysa oo isgaranaysa maaha. Ninka gacantadan kaga dhigi doona insha Allah. Gacantaada oo sida ay u hajinaysid ayaan ku dhigi doonaa. Lacagtuna soo dhig, tamaam. Inaad ha iswaalin, tamaam. Maxaa adiga gabar yar baa tahay, ninka ma ka socotid? Maxaa la joogaysaa? Haddaa ka socotid ma dhibba? Dhib ma jirto dee. Meeshan maxaad u fadhidaa oo ninka nin oo xadhiga sida silki kugu xidhiyay? Leesh naagaha saa kugu xidhiyay? Waaba ka yaabanahay. Xasbi Allah. Oo naaris ma laha ninkii, nimankiina. Wallahi, wallahi, idinka Oromada way dhimateen. Bismi illaahi araxmaan raxiim. See silka intee leeg oo kugu xidhiyay? Bismillah. Adiga ha iswaalne ina Cabdi, lacag soo dhig, gacantadan ku galin doona insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaga waa dadkii oo ninka sixirka u sameynayno weeyaane. Marka gabadhooda oo imika dhakhtarka tagdeen, annaga sixirka u sameeyey. Isagana meel isaga joogo waan doondoonayna, waan keeni doonaa insha Allah. Qofka sixirka sameynayna waa annaga. Oo gabadha intuu waxaa ka keenay Somaliland. Gabadha waxaa joogi jirtay Somaliland bay joogi jirtay, halkaa bay ka keenay. Gabadha waxaa u keenay walaashadii bay dhahaya mooyaane, walaalo ma ahin. Gabadha inuu guursado buu doonaya. Waxaa u keenay waa waxaas. Gabadha markaa noo timidena weydiisay, annaga waan iska garanaynaa, baabkeena baa ku garanaynaaba. Isaga hadduu nasoo sheegi waayo, annagaa iska garanaynaa, waan fahamnay. Anigana meel isaga joogan waan ka keeni doonaa insha Allah. Waxa walba waan ku gaari doonaa. Qofka dee haddaa waxa walba u dadaalo way gaarhaya, ma garanaysiin? Marka waxa weeyaan caanadii waxaan u sameyn doonaa imika, waan keenaynaa halkaana. Gabadhiisa naagtii wuxuu xidhay, xidhantiisa waan ku furaya, anaa ka furaya. Isagana waan keeni doonaa. Bisadii baan u qalaynaa oo bisada xilibkeeda ayaan siin doonaa, ayaa cuni doonaa. Way arkaysiine sidii sixirka isaga ku sameyno, sidii isaga gali doona annaga garanayna. Way waalan doonaa. Soo gal waryaa, haya, soo gal. Bisada qiilin un addaa cuni weydin, adaa garan. Sibiidega. Sibiidega. Sibiid balleessee. Sibiidega. Jarru isa deemu jarri. Jarri moo? Jarri bakka Maal bakadhuun? Dubbatin. Maal biyu beesuu bashoon maal? Bashooni. Bashooni maal si dhiyaateessu? Dhiisaa teessu. Maal? Maal balleessan? Bashoo moo? Waan nuti namni beekaa bashoo. Amma dura sareen si nyaachise. Amma bashoo kana si nyaachisu deemu. Tamaam. Sareen si nyaachise. Ni beektaa sana duraa sana. Maal balleessan? Irraanfatte, amma kanan saree. Maal balleessan? Haqa itti taanaan bashoo kana nyaattu. Bashoo kana hin tuytu, nyaattu bakka yoo haqa jiraate. Dhageessee? Akka kami? Maal Haqa balleessan? Miyyoo sun obboleetteetii miti, miyyoo sun obboleetteetii maaliif kijibta? Haa, kun baasu. Hin baasu. Hin baasu. Bashoodha. Dandeessu biraa gabbaase. Hin baasu ani. Miyyoo obboleettii hin ta'in. Abbaa kiyyaa duratti Somaalitti dhalee, miyyoon obboleettii tiyyaa, abbaan nu tokko, haadhan nu adda malee jettee fiddee manatti galfattee fuute. Yoom fuudhe? Yoom fuudhe? Yoom fuudhe? Ana wajjin ati jiruun sun eenyudha? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Hin beektu? Duuba maal bishaan mala duuba? Bashoo moo? Bashoon taa'u tasiiriin sitti hin godhamte ni nyaatta. Akkamitti nyaata? Kokkutattee tokko kanatti nyaatta. Akkamitti nyaatta? Akkatti namni kun waa nyaata. Akkuma cinqiin kun gawa. Cinqiyya. Yaa. Yoo ati adabaan teessee, yoo ati adaba qabaatte, maal lamaan konaan si cinqamuun? Wantumni si cinquuf sun maaliyu? Duuba maal gochuun girma taree? Tamaali maa cinqiin? Tamaal cinqiin tamaal. Tamaal ati ammaan tana haqa himta moo himtu? Himta moo himtu ati ammaa kan? Himta moo himtu? Ee dhugaa san himta moo himtu? Aina hamaali? Dhugaa san himta moo himtu? Aina hamaaliin jee? Uff! Dubbadhu gaanatti. Haqa maamii basi? Biyya tana obboleettii mootee obboleettii miti. Karaa bashoo Inni la ishii laalin natti dubbadhu na laali. Maa bashoo abbaa jaamura? Bashoo haa laalini. Lamu sheexaan. Boo bashoo laalini. Laalini laalini. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, eessuman seene, yaa Rabbi. Boo. Yaa Rabbi, eessuman seene. Duba kam ta'an? Natti as garagalii natti dubbadhu mootitti haasa'utti raayi. Maali? Maal balleesse? Dubbadhu. Natti himi miyyoon sun maal wayii taata si miyyoon sun. Miyyoon tammee? Tammeedha. Hin beeku jechuudha jedhamu. Amma gosa hin beeku. Hin beeku ennaan bashoo san nyaatte. Miyyuma sanuu hin beeku ennaan bashoo san nyaatte. Bashoo sana nyaatte. Amma gosa amma na bashoodha. Ni nyaatte. Maal ni nyaatte? Ni nyaatta. Baalagummaa ta'etu si nyaachisa. Deemi gaa baalagummaan. Baalagummaan ta'uu kadhalaa takka garte ilimaan mana isa kuttee obboleettiitii jettee miyyoo si wal hubee takka argaa dhageettitti waliin dhagahin wal Ayyee ayyee. Dhuma shaqqamaan godhe yeroo Natti hin ta'e natti Maal sitti hima? Aboo natti himi. Maal sitti hima dhuma? Ane natti himi. Natti himi sin ajjeesa. Yoo miyyoo obboleettiyyaa si jiru dhugaadhaa miti? Dhugaadhaa miti? Dhugaa miti. Dhugaa miti miyyoodhaa dhageete hin jira. Yoo miyyoo obboleettiyyaa si jiru bashoo nyaata. Ni nyaattee. Bashoo jirtu duuba akkamitti si nyaata? Ni nyaatta qoqqoodhu gootituma nyaatta kokkotattee. Ni nyaatta. Mataan nama guyyaa. Mataan nama guyyaa. Itti yoo guyyaa mataan himi gaa. Ati jeeshee mammaa afaan biraa somuun. Uff! Sitti akka jecha moo himi. Bira afaan afaan jedhu maasuu wallaaleerra. Barsirraa qabeetiin hin taa'utti jiranii ture. Isaan maqaan dhahimii ture. Bishaan gabbaa sanarraa. Wantumti bashoo gabbaasu maal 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 gabbaasu? Maal hin gabbaasu? Maal hin baamu? Haati asu tolfatte. Duuba akkamtu mana duuba akkamiin taa'e? Mana duuba kana. Himuu himuu himuu. Himuu. Himuu gaa. Intal saawwaa walii taatan. Way way way. Auzubillah. Baat mana keessa Us. Maal mana keessa jira? Us. Ijaan karaa tokko ilaalee. Maal ma jira mana keessa? Karaa tokko ijaan ilaalee. Karaa tokko ijaan ilaalee. Karaa kam? Anaa sitti haasofte raayii na laale. Ijaan mana jettee mana keessa deddeebi. Maaltu siin gee mana? Mana maaltu naan gee? Maaltu mana keessa jiru? Ani. Maal godhate? Mutuu bilisa ummaa jiru Ay, yeroo dhufanii. Namni caasaa hin baa. Lafti jettu ta'i. Affaasan si fida ta'i. Maal? Affaasan si fida affaasan hidhatta. Abbaa isitti hidhatta. Hudduutti hidhatta. Hudduu hidhatte? Hin jirtu fincaa'u. Hin jirtu? Fincaa'u ammaa warra kun hin jirtu. Maal hin jiru? Hin jirtu asii ol ka'uun hin ta'a hin jirtu. Maal? Maal asii ol ka'u? Leesh. Duuba mana jiru. Maal jechuun maal asii? Ati uummatummaa ati ejjamtu kun maali? Kummeen. Uummanni ejjamtu kun. Obboleeyyan kiyya laa. Obboleeyyan kam? Obboleeyyan ati fi an dhiiraan ishirraan jira jechuudha fi akkatti akka feetan irratti dalagda. Duuba biyya obboleettii miti jechuudha jira kanatti. Biyyoon obboleettii miti ati? Biyyoon asitti obboleettii? Haa bineensi maal si godhaa bineensi eessa mana fittire? Bineensa kun? Bineensi kun maali? Bineensi kun bashoo sana malee mee bineensi? Bashoo sana malee mee bineensi? Tun bashoodha bashoon bineensa bashoo wajji mana galla duraa nuyi. Awwa. Mee bineensi bashoo mana galtu bar mana galti. Hee? Uff way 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 mataan ni way. Boo? Maal hin jiru kana kanaa. Boo maal godhatte si? Maal hin godhan? Ni maal hidha? Maal maal mana akkas maal ture mana kan jaatu adda wallaaleera. Akkam ta'uu feetare akkam si guggodhuu fedhe? Akkam si guggodhuu fedhe? Wallaan fe'u waan. Bismillah shaytaanii maal? Akkam ta'uu feetare? Maaltu godhe? Maa akkatti baale? Obboleettii moo obboleettii moo kana qofa naa hime. Yoom yoom obboleettii ta'uu baatte sirii bashoo nyaatu. Hin nyaatte hin nyaattu irratti. Haraamiyyoo biyya biyya haraamiyyoo. Maaliif itti haawwee obboleettii ta'uu baatte? Maaliif? Fuudhuu fide haas. Fuudhuu fide nyaadha ijja bashoo. Nyaadha. Waryaa, soo gal, kaalay, soo gal. Waryaa, haya, soo gal. Bisada qiirin un haddaa cuni weydin adaa garanaya. Waan ku siinaa, waa qasab baan kugu siinaya.